Maatii jaalalaa, nageenyi keenya bakka jirtanitti isin haa ga'u. Guyyaa har'aa jecha sagalee dheeraa Afaan Oromoo dubbisuu kan waliin ilaallu ta'a. Barnoota keenya kutaawwan kana duraatiin jecha sagalee dheeraa jechuun maal akka ta'e ilaalleetu jirra. Jecha sagalee dheeraa jechuun sagalee dheeraaf sagalee dheeraan walitti qindaa'anii jecha isaan uumaniin jecha sagalee dheeraa jennaa jechuudha. Asirrattis gaa akkuma isin argitan iskiriinii kana irratti sagalee dheeraa fi sagalee dheeraatu walitti dhufee jira jechuudha. Warreen walitti dhufanii jiran kana immoo akkamittiin dubbisnaa kan jedhu kana kan waliin ilaalaa deemnu ta'a jechuudha. Yeroo darbe egaa baacaa kan jedhu barreessuu fi baa fudhannee caa itti daballee baacaa kan jedhu barreessaa turreerra. Amma immoo akka kanatti kan barreeffame yoo argine hoo akkamittiin dubbisaa deemna kan jedhu kana isaan kana yaada muraasa isiniif ergan eeree booda hunduma isaaniiyyuu kan waliin dubbisnu ta'a. Nu wajjiniin shaakaltu, haga xumuraatti nu waliin turaa. Baa caa baacaa baacaa caa lii caalii caalii gee tuu geetuu geetuu dee muu deemuu deemuu. Haala kanaatiin sagaloota dhedheeroo kanaa kun amma sagalee dheeraa lama qaba. Sagalee dheeraa tokko kanan fudhanna. Sagalee dheeraa isa lammaffaa walirratti dubbisuudhaan jecha kana egaa haala gaariitiin dubbisaa sagaleessaa deemuu dandeenya jechuudha. Warreen itti aananii jiranii kallattiimaan kanin isiniif dubbisu ta'a. Buusuu, buusuu, ciisuu, ciisuu, beekaa, beekaa, caasaa, caasaa, saamuu, saamuu, deebii, deebii, lootuu, lootuu, muuzii, muuzii, sooruu, sooruu, raaree, raaree, seenaa, seenaa, goolii, goolii, fuuloo, fuuloo, saaraa, saaraa, foolii, foolii, laafaa, laafaa, booruu, booruu, guutuu, guutuu, buulee, buulee, laaqii, laaqii, kiiloo, kiiloo, maatii, maatii, eeboo, eeboo, raafuu, raafuu, xaafii, xaafii, daarii, daarii, raajii, raajii, buusii, buusii, lootii, lootii, qaalii, qaalii, fiixee, fiixee, baasii, baasii, eelee, eelee, eegee, eegee, aanaa, aanaa, mootii, mootii, waaree, waaree, qaaraa, qaaraa, caatii, caatii, raatuu, raatuu, haaraa, haaraa, haasaa, haasaa, waatii, waatii, aadaa, aadaa, moofaa, moofaa, hooquu, hooquu, boonaa, boonaa,. Baaduu, baaduu, raaguu, raaguu, kuulii, kuulii, gaaduu, gaaduu, xuuxuu, xuuxuu, biiraa, biiraa, hoolaa, hoolaa, booree, booree, naasuu, naasuu, daaraa, daaraa, mooraa, mooraa, siidaa, siidaa, goodaa, goodaa, yuusuu, yuusuu, doofaa, doofaa, gooree, gooree, baachuu, baachuu, zeeroo, zeeroo, jooraa, jooraa, boolee, boolee, shaashii, shaashii. Jechi sagalee dheeraa Afaan Oromoo keessatti jiran nuyi waliin dubbisaa turre keessaati muraasni jarreen kana. Jarreen kana yoo adda baafattan jechoota baay'ee Afaan Oromoo keessatti dheeraa ta'an akka adda baafattanitti ilaaluu dandeessu. Jechoonni kaanis ni jiru. Isaan kanas itti yaaddanii barreessuu bara. Jarreen kun immoo jechoota sagalee dheeraa ta'uu isaanii yoo iddoo kamitti dhufanuu isin miliquu hin qaban jenna. Viidiyoo haaraatiin haga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa.